Anaan na ajjeesuu biyyittiin garuu nagaa hin argattu akkuma naan jettee erga ati dabartee waan ta'aa jirruu fi waan taanee fi waan ta'aa jirru hundi keessan ni beektu. Hacee koo dubbadhee iffitu waan lafa kanaa na dhaggeeffadhu waanuma xiqqoon dabala. Guyyaa silaan dhuftu biyya biraa jirtaa qaamaan sin argadhu fagaattee deemteetta yaadaa fi qalbiin abjuun na waliin jirta. Kan si ajjeesanirra maqaa si balleessuuf micayyoo ergamtuu isaanii bilisa baasuuf waa baay'ee godhanii dhugaa kee dhoksuuf hacee manaa fuutee baate jedhanii basaastota isaaniin dhugaa haguuganii ajandaa hin jirreen olola oofanii warri ofii salphoo si se'anii maqaa kee xureessuuf bu'anii ka'anii. Hacee koo kan baatu ganama kan galtu galgala dhuftaa keen eegaa balbalan ilaalaa garaan na rifataa onneen na dhahataa mirri sodaanatti nam'ee qaamni na hollataa bilbilli keen ka'u rukutamee keen dhagahee yeroo na labahu lafatu naan maree amanuun dadhabee ol seenee gadi bahus sagalee keen dhabee ati diriirteetta hacee koo fuulli kee gammachuun guutame. Riba keessa jirta jedheen si kaasuuf muddame kaaseen si hammadhe morma keettan marame awwaachuu dadhabdee iyyee si waamullee nagattee deemta jedhee ammallee namanne maal jettee hacee koo jechi kee ni dhuma wabuu milkuu giiftuu ummata keetiif dhaamsi kee maaluma waan nu dhaammee deeme warri ajjeesistanii fi warri ajjeestan nutti hima waan gootanii fi waan gosistan isinumatu harkaa qaba. Hacee koo Boye sin deebisu iyyuu sin hambisu nutu si ta'e situ nuun miidhaa midhaan nyaannee miidhamnee muuxannee dhugaa kee baasurraa ukkaamamnee hafne dhugaan dhugaa sobaan dhuguun dhiigaan dhiquun hacee ajjeesanii boqonnaa argachuun akka hin taane beekaa ribanii jiraachuun. Warri hacee ajjeestanii fi ajjeesistan dhugaa hacee qeerroo fi qarree lola dhiiga hacee qeerroo fi qarree lolaastan umurii keessan guutuu isin haa eeyyisiisu wal isin haa nyaachisu. Hacee koo qulqulluu taliilaa hin booroftuati qulqulluu amanamaa hin moofoftuati muu warra si nyaateef warra gantuuf yartuu taa'anii ka'anis gaaddidduu isaanii rifatu. Hin bade naan jedhu kan badan isaanii hin hafe naan jedhu kan hafetu isaanii isaanoo hin jiran dhiiga kee dhuganii si dhoksina jedhanii ofii dhokatanii mul'ata dhugoome ifarraan kaasanii. Naafifi hacee koo wabuu milkuu giiftuu keessattan si argaa ummata kees dabalateetoo anis nan jiraadha abdii si godheetoo asumeef as dhihoon haftu boqonnaa dhabdeetoo naakoottuu hacee koo si keessattan of argaa abdii horadheetoo siinan kabajame anaaf eenyummaa koo amman si bira dhufutti si yaada goota koo. Hacee koo karaa dheeraatu na hafee kan fuuldura koo taa'u duubatti garagaree bookee fi tafkii hin lakkaa'u jettee karaa dheeraa nuuf dhiistee deemte irra deemuuf maqaa keetiin faawundeeshiniin erga dhaabbatee waggaa 3 yoo ta'u hojii